sun dramada ka sun tabana anjede ga gafa tabaye ga sikabalte gafa arte moy ro du gada yo sikabalte marako ka banjede ne tokin towa tame jira amma mo oromon tiktok lipstick ni di bete moni nyate moni duide kanamma kasidi be listro yo kan gimbanya ta yo tawama ni kuani tajamir ma ni jatti la cosa sadaka rasiala ta uffata isaatu seeraan hin jijjiiratin fidanii miidiyaa irratti nama akkanaa suuraa akkanaa kana gadhiisuun dadhabina Oromoon qabu, rakkoo Oromoon qabu, waliif yaaduu dhabuu Oromoon qabu, ragaa ofitti bahuudha malee ani jama harka fuune kabajamtoota fi hordoftoota mootii miidiyaa bakka jirtanitti nageenni kee kan kabajaa laga qaxxaamuree tulluu qaaree sinaa dhaqqabu viidiyoolee toopiit aan kolfaan yeroo ammaa kana sadarkaalee irratti jiran isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti nafaana tura. Viidiyoolee kanneen irraa waa hedduu baratan ittiin bashannantu jedheetiin yaada. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Kanneen armaan dura maatii keenya turtan akkuma baratame baganagaan dhuftan laayik gochuudhaan eegala. Egaan viidiyoon yeroo ammaa kana isiniif qabadhee dhiyaadhe hedduu isin bashannansiisa. Mee viidiyoolee kanneenitti takka takkaan wajjin. Konka lutu dari wallah viidiyichi kun waan yaadachiise yeroo tokko hiriyyaan kiyya yuutuubara guddaadha. Haadha manaa qaba. Haadha manaa isaa wajjin piraankii garagaraa dalagaa, diraamaalee garagaraa dalaga. Diraama irratti piraankii irratti haati manaa isaa yeroo hunda kabalaan dhukkee isa keetti. Gaafa tokko akkuma tasaa wal lolaniiti haati manaa isaa aartee kabalaan dhukkee itti keetti. Gaafa haati manaa isaa kabalaan dhooytu lola cimatu ka'ee jechaadha. Addaan baanaa wal hiinaa jedheeti lola girrigirrii hanganan jedhamne kaase. Haati manaa isaan adda walte wal lollee jirraa nu araarsinaan jette itti dabaleetti maal taatan maaltu rakkoo kanaan isin gahe jedheen. Wanta takka addunyaa kanarratti hin agarre qaanii caalu kabalaan na dhooyte beektaa naan jedhe maal qaanii caalu maal addunyaa kanarra hin jirre yeroo hunda yeroo diraamaa fi piraankii dalaydan kabalaan gurra keessa si duuchaan ooltu jedheen. Innis sun diraamaadha kaa sun taphaa naan jedhe egaa gaafa taphaa egaa si kabalte gaafa aarte moo yeroo dhugaadhaa yoo si kabalte maal rakkoo qaban jedheen. Yeroo ammaa kana dubartiin abbaan manaatiif haati manaa akkuma salphatti wal kabalu uma xiqqoodhaaf jechaadha. Dur dubartiin dhiira abbaa manaa keessattuu hin kabaltuun dhooytuun dhaantu. Uma fedhellee yoo itti balleessee jalaa sokkiti malee hin dhooytu. Amma yeroo ammaa kanatti baratamaadha. Sababni isaas maaliif diraamaa fi piraankii garaagaraa irratti jaartiin jaarsa kabaluun baratamee jira. Gaafa aartes ni kabalte jechaadha. Warroonni gaafa diraamaa gaafa piraankii yeroo isin kabaltuun dubbanne gaafa wal loltanii isin aartee isin kabalte immoo maaliif aartan? Normaal no. Beeyitee jirti akka inni aaree dha'u beeyiteetti garuu yaa walumaan mari'ataniiti. Beeyitee jirti akka inni dha'u dhufteetti afoo dhaabattee dannasii innis ka'eeti duubaan qabattuudhaan shabitti godhechaadha. Sanii itti arraba inni arrabse luuttu kan jedhamu horii biyya keenyatti horii yeroo eegee isaarra dhibee wayii qabee eegee isaa nyaachuu eegale luuttutu qabee jedhama namaaf hin jedhamu qaaniidha. Mee viidiyoo itti aanutti dabarraan. Jirra jirtu uummata qashtii uummata jaalatamaa kabajamaa qabsoon eegalamee jira. Qabsoon eegalame kunillee maal yoo jettan Oromoon galaana Oromoon tiktookii oon godhuu qaba. Tiktookiin qabsoo Oromootiin bitamuu qaba. Mo'amee jira bitamuu qaba jechuudha. Qabsoo Oromootiin tiktookiin to'atamee jira. Amma immoo Oromoon tiktookii oon godhuu qaba isiniin jedha. Kana booda ani dhagahu an tiktookiin fayyadamu yoo Oromoo oon hin godhin naga'ee jira bas. Naga'ee jira bakka.
تونس لابسي متايسي دبرسيتي يرتي اورومون ابا تيك توك اتون او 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 نراتا او قبادا ابا تيك توك اتو قبادا تابوت لموت لما تشيماتو دبري تبا اصلين تباتي في تبا ماكين اورون تباتيدا تبا سنين رتي اورومون غاي اول انا تباتيجرا كوني مويا نيجرا مويا تشونا مو كاناني متي نمنيكي سافيتي ملق باسي ملق اولي رتي وان توغو تشوني متي مويا تشون سبب في بليسوم سو بي في بليسوم سو سبان والكتاني أرغمود أما لي كانان موان نجداني ساكا أكوان وانتي أجائبا هو جتامتي لالون برباجي سامتي مالاقا كينا غونيتي اتين أكتم نسو مواتا مو غوني كم مواتشيسي مو أورومودا نمساني متي غوني أصلي وكان ماكي متي غوتيشون أباد لينج أفر لينج أشال لينج أجاها كيني أكتم نسو مواتا مو أكتم نسو إرى أولو غوني دما دي أباد مواتا غسون دالي غوتم متي والا كامونات نفكاتو garu namni kenna wanti sangalle tujira namni ro game moatu atleti figeti mitigeba kaitin argate oso fige geba argate akka kanani safa akka darartu tulufa akka warrot atleti figani gaye gudda tabachi sangalme sansani fige moate goni sa garu namni toko game taaye tuma tabate moate na game sanirati gota injeda munamni sun be kama injeda mucima injeda mucima yachu namanama samuachi seda kanakasitina afkabadda so malje chu jirti tiktoking ka oromo ta ukabameti oromo tiktoki kabate o kan facebook kabate o kan wanta kabate miti wanni guddan namon nam tiktok kaban warroni abba tiktok abba youtube abba google da kunnin dura bilisumma mata isani argatani erga sammun isani bilisome boda wanta qabeenya godachutitti achi dabrani sammu bilisumma qabdun wana kasiratu dursi bilisumma keti namni bakka ciisu bakka direfatu inarganne bakka ole galu nagan ole galu hindandenne waaye tiktok owner aniyo anisin oromon tiktok owner angodatin abba tiktok hintain tiktok irabada ufina jesimale me amas gara video chanu ti wajinda barra nafana tura انتل قبلي دد في تيمتا وكان اباسمي هاي هاي انتل ليبستيك ندي بتيموني نياتي موني دويدي انا ما خسيدي بيليسترو يوخان جيمبنيا تو قبا كل كلو ستي نفني مودي قبتي تاش بتاش متا تاسا قرون في انتل بوتو وامباير ايغن ما نجي بتا تافر راقي وي ستي نفني غانا لكفتي لفي ودو لفي خغندي برارفي هافان بوچو افهم من قرر غوتي بدياسي قرون في انت البتو كوكو جولين صدا تشن صفك تاور متواك انا تناخنتو نرافو نغياتي سي صدا دي فيديو كون ادونا غماتشي سي ادونا كوفلشي سي وفرتي قوسون نمون لما قوسا غرغرا يو ولرتي دلاغن ادونا متولا كوني ارتي دا ارتي بيف غرغرا تين دبر فتا نما كوفلشي سو نما غدسي سو نما بوتشي سو يو كان مو وانت اوني كيكيس جيرو توكو بيف ارتي تين بيف كانان دبر فتا وان مونتاني ميديا كان رتي دلاغورا وانتا كانا قوسا غرغرا كان يو دلاغن قوسا نما mine kala fe ke sati gadina man chapsin eduna tolera me amma micatti adita enuti micatti miti daer kade te si ha guddatu najala debe ka guddatu si ha dalatu anun guddan ya rabbi ya kawa mani bikwani tajamir micatti atamsiu akbarat barake sani hol sankareti چیتات چیت ورکی یالو یلمتا لفتنا سی قبد لفتی ورکی نان قتتی سنی گلا بچما قبدتا نکتی سی دیس ادنیا کنا رتی لکو ست کو فرت نه گلا تنیمیا لکه بو ما لکو سدف رس یالا ما ملمن ندور جایچو ما ملمن سدور جای Isan masan nahima adane kana Isan si mara konga bushanta ko pefat Haye nahima toko fane hadako lamma fan abako sada fan si kana di dumo karandu idaluku si atap video link kunin video le bashannati eddu etibo harejira isini saketi bo artan shakki to kollen qabu me du marat video to video
Edu onne kiya tuke tokon isin agar sisa video kanarati yaada yo kabatan yaada gababa lafanafka megara video tin isin dabarsa nanyo dare gonni adda goliyadi karukutu wae sabasati ina pamru man sakanyatu hormonu yabate esa kangutanne nukumunsu mere sajira janna kayasu gurguramu komo shikambusu astir malib kanab astir malib gara kanankatum choma manamutin thani sosobamne nupa sadibamu harra jangnakkane yasu nupi sadibamu harra jangnakka sansoni Video kana akkuma argitan namni kun nama sabboonaa fakkaata nama ammootu xiqqo fayyaa guutuu qabus hin fakkaatu tarii rakkoomatu akkana isa godhe ta'a nama kenna nama rakkoo akkanaa irratti arginu nama uffata isaatu seeraan hin jijjiiratin fidanii miidiyaa irratti nama akkanaa suuraa akkanaa kana gadhiisuun dadhabina oromoon qabu rakkoo oromoon qabu waliif yaaduu dhabuu oromoon qabu ragaa ofitti bahuudha malee ani waan biraa kan akka fan wadi wanta wayi fan godeen fudaddu namni video kana gadhiise jalqaba nama kana sila qaama isa raadiqee uffata isa iyyoo dandae jijjiiree fi yoo dadhabe ammoo sanuma irraa miicee irraa jijjiiree video isa osoo waraabee rakkoo takka illee hin qabu namni video kana waraabe silkiin nama sanii yoo diqqaate qarshii 10,000 oliiti kan inni harkaa qabu uffata namicha kana irraa jijjiiruudhaaf yoo guddaate qarshii 3,400 isa gaafata yoo diqqaate yoo guddifne jechaadha So nama tokko nama rakkina keessa jiru nama dhaabban isaa hin bareedin nama uffanni isaa rakkoo qabu nama harka isaa yoo argitan harka isaa rakkoo akkamii akka keessa jiru daran tarii namni kun yookaan nyaateeyyuu nama hin quufin ta'a nama rakkoo akkanaa keessa jiru kana viidiyoon miidiyaa marra haa deemuuf yookaan chaanaala ofii ittiin guddifachuudhaan yookaan ammoo ooma fedheef waa ta'u fan itti gochuudhaaf nama akkanaa nama keessattuu quuqama sabaa qabu kana fidanii miidiyaa irratti suuraa yookaan viidiyoo kaasanii gadhiisuun dadhabina kenna agarsiisa dadhabina nama saniiti namni viidiyoo kana fuudhee gadhiise dadhabaa namaati almost viidiyoon kun amma bakka hundarra ga'ee jira wanni gootu tokko illee hin jiru viidiyoon tokko yeroo tokko si harkaa baanaan san booda qabachuu hin dandeettu namni jalqaba gadhiise sun nama akkamiidha so jalqaba osoo wal qarqaaru irratti wanta jenne yeroo hedduu ijoollee daa'imman rakkoo garaagaraa qaban dubartii rakkoo garaagaraa keessa jiran akkuma isaan qoshaashaanitti akkuma isaan uffanni isaanii irratti shametti fuudhanii miidiyaa irratti gadhiisan kun ammoo sirrii miti kompiliitli wanni kun sirrii miti jijjiiramuu qaba ragaadhaaf yoo ta'e namni tokko haasoo inni nama sanii gahaadha fakkeenyaaf nama akkanaa kana osoo arge yookaan viidiyoo masanuu hin waraabu yookaan ammoo waraabuu yoo barbaade dursa nama san yoo danda'e farda irraa jijjiira yoo dadhabe ammoo irraa miicee qaama isaa dhiqee qulqulleessee rakkoo maaltu karaarra si baase rakkoo maaltu sadarkaa kanaan si ga'e jedheeti taa'ee intarviyuu isa godha malee akkanumatti fuudhanii miidiyaa irratti nama ufii gadhiisuun. Dadhabina guddaadhaan jedha yaada qabdan naaf kaayaa yeroo biraa viidiyoolee ajaa'ibsiisoodhaan kan hedduu irraa bashannantan akkasumas barnoota garaagaraa irraa argattan isiniif qabadhee dhiyaadha an isin kafaana ture mootiidha yeroo gaarii qabaadha bye bye.